Fayyaa ayyaanuma akkas hin jedhame miti Muktaar ittiin heerumii Muktaar dhalaa wajji deemaa sin jette mufuma. Hin jenne. Anaan jee Abdu Muktaar. Ee kan sima jedhe. Ani moo. Sima jedhe kan duraan dhugaan seena namni yogguu akkas jedhu sen maa waan ati hin jenne akkamtu namni sirra. Garuu namni gizee namarraa qaanfate namnilleen ifi yoo abbaan kabajee ammiti nama kabajji jette. Wallahi hanqaan isin kabajtu takka if kabajaa kaa. Ana akkas jee jaanii odeessani. Ana kijiba narra keessee mi? Anuma tuffata. Ana kijiba narra keessee mi? Yoo inni bakka dalagaa isii dhaqee anaa beekaan isii. Leesh kootu kootu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu hordoftootaaf kabajamtoota kiyya akkam nagaa fayyaa jirtu isiniin jira salaam tayyee. Baga jiraattan isiniin jenna guyyaa har'aa jechaadha gara mana eessaa deemaa irra isa? Mana Safwaan. Mana Safwaan deemuuf deemna. Saniifuyyuu jechaadha Muktaartu piraankii ajaa'ibaa tokko irratti dalaguuf deema. Amma mana kiyya gallee an uffata jijjiiradhee achi deemna jechaadha. Akkasuma mire. Eewa akkasii karaa mana abdii deemnee achirraa uffata jijjiirannee Ummu Afnaan irratti piraankii dalaguu deema maal jedhanii irratti dalaga Aaminaa maaliif na gorsitee Aaminaa dura wal fuudhuu deemna kaamilaa jechuudha. Aqati natti gorsitee natti jijjiiramtee jedhanii waan isin jettu ni laalaa. Asumaan nu wajji tura. Tooma Ummu Afnaaniin baay'ee kabaja. Akkasuma isillee nama waan akkasii jedhuu miti. Ni rifatti. Maal jettan? Maaliif wanni jechuun ni barbaade Ummu Afnaan jechuudha. Maaliif Aaminaan Kaamilaa na gorsite duraan natti heerumuu deemti atumti na gorsitee jennaan na diddeen jiraan isillee ni rifatti waan jettu wajjumaan laallaa hanga yeroo saniitti nu wajjin turaa. Affeerraa kennaan makiinaa nuun kaasee karaa sanii adeemnu. Tole kalaas akkas jechaadha piraankii ajaa'ibaati an ammoo dursee ol seenee jechaadha kaameraa dhossee fi Muktaar maal ta'ee ture akka waan quba waliin qabne jechaadha Muktaar turee jira. Duuba dhokata jechaadha balbal duubatti Muktaar maal ta'ee ture kalaas kana caalaa isa eeguu hin danda'u jedhee kaameraa dhossee fi baay'ee jechaadha. Kana jechaadha isiin qaxaroo abdiin maaliif ariifatee bahee laata jetti malee Muktaar ammoo ol seenee akka bira viidiyoo wannaa dhuffachuu hin dandeenye ni beekte jechaadha hin shakkitu haala gabaabaadhaan jechaadha piraankii addaa takka godhuuf deemnaan gadhuma sagantaa keenyaan hordofaan affeerra. Kabajamtootaaf hordoftoota keenya akkuma itti na ergametti jechaadha akkuma Muktaar na ergate jechaadha haala gaariidhaan jechaadha kaameraa dhosseeraa fi saniifuu anaa Muktaari asitti jechaadha diraamaa hojjechuudhaaf deemna jennee qaxaroo qabna jechaadha namuu ni beeka ishiinis ni beekti jechaadha an amma Muktaar maaliif ture xiqqoo Muktaariin dursee taa'ee jechaadha Muktaar ammoo naannoo kana dhokatee jira jechaadha gara duubaa kanarratti an ammoo maal gochuuf deema an ammoo maal gochuudhaaf deema Muktaar turee jira kalaas diraamaa hadhaan dalagu jedhee baa jechaadha maaliif wanni ba'uuf yoo as keessa yoo asitti na argite jechaadha ayyaan ni shakkiti. Kaameraan jiraachuun oolu itti akka kaameraan barbaanne Muktaar tureera jedheetumaan deema. Muktaar itti ol seenatee jechaadha. Piraankii ofii akka ajaa'ibaa kanatti tolfatee jechaadha dalaguu danda'a jechaadha. Kaameraa haala barbaadamuun dhossee immoo gara Muktaarii. Kaameraa dhosseeraa waa hunda godheeraaf deemee nagaa deemee jechaadha. Inni itti ol seenatee waan godhu isatu beeka jechaadha. Rabbi piraankii kana isaaf haa milkeessuudha. Yoo milkaa'eef milkaa'e yoo milkaa'uu dhabaateef Walinuu laalla jechaadha. Ayyaan! Eessa jirta? Ayyaan! Mucaan ture karaa sin deemaa. La'aa gana baay'ee ture alamuu. Daawwata kan fedhu saniifillee dafii kootu jedheeni ture ani inni waan tureef yoo inni akka tasaa dhufe si eegee si dadhabee jennaan kutee abdiin jedhaan. Laa hin taa'u dhugaa rabbi hin taa'u. Hin taa'u yeroo yeroo isin si eegee dhabee jennaan itti jedhaa sanumatti naa hima. Laa wallahi galatooma. Astaghfirullah, tartiiban qabdu diraama daleennettee kuma fiigaa. Ana. Ana Muktari. Muktari. Ha. Hai, drama hojii dalan hin jedhama. Amma si eegee si eegee si eegee ati hafnaan kute. Akkamitti muddamee kutu mataa dhufaa jiraa jedheen itti dawwale. Ammaan tana kun seen seen dhufe si eegee firraa si dhabnaa firraa kute amma. Hayi. Akkami kutumaa osoo wajji dalagnee geessi immoo. Kalaas bilbilli isaa cufaa jira didee jira qoommee waa si himee deemta. Deemaanillee. Muktaar. Ah. Wallaa irraa namatti taphattan fi abdiin. Leesha akkana turta. An nama akkanatti na qaba bara. Maal namni kana si qaba dhaabbatu mee? Daa'ima qabdan. Maal inni maa muddamee kutu osoo sa'aatiin hin gahin. Hai si eegee saamee kan dhufe bara abdiin aaree kutee. Shaayiin namsi jiru hunda dhiisee kutee. Ay inni muddamee kutu malee hin turre baay'ee karaa. Aadaa turtee boo wayi. Umaan dalagneesi. Maal dalagne si eegu jira bara. Si eegu jira bara. Yalla anillee deema taa'e. Eessa deemta? Kalaas amma abdiin eekkutu maal inni wajjin dalagnee namni jiru. Reefu tanaa qophaa'ee diraama dalagna jee ijoollee hunda bilbilee bara dhufu jirani. Abdiin leesha akka nama godha kheeroo kheeraa ta'uu billah. Kalaas burta guyyaa bor. Lees laalaan irra diraamaan jeesan guyyuu guyyuma naa qabu jirtanii bar maal taatan sawa? Laa an dalaguu qonna dabbaree jira natti tole beektaa. Lees walitti daddofna ree erga Huseen hunda walitti dhufnee deemna. Isatu muddamee kute beektaa achi saniif illee waan ta'eef an. Si turee aarse ree lees akka aarse turte. Amma kee firee diraam tokkollee silaa direenne wayyaadha bara. Amma reefu mee bakka kanatti nagarree? Nagara bilbila illee cufate moo. Mee takka bira. Nagaati garuu ani maal si godhe waa si gaafachuuf si gaafadhallee jedhee sodaataa jira. Ana moo? Eh. Waan nu gaafadhu gaafadhu. Maamaatii. Jechuun an duraan nama akkana illee sin seene. Bakka duraan dhugaan seene beektaa jecha namaa yoo dhaga'u dhugaan natti fakkaatu didee numa callisee garuu eegas booda gaafadhe waa hundaayyuu irra ga'ee jira beektaa. Maal si godhe garuu maal si balle? Maal nu goote addeen Muktaar walitti dhiyeenya hin qabnu diraamaallee hojii dalagnee hin beeknu gaaf takkaan qophiif si dhiyeesse qophii irratti gaafiif deebisi godhe san boodallee waa waliin hojjenne maal nu goote Muktaar maal si goote siin jaanga uummanni baran akkanuma qabeenaan dhaabbata. Laa jechuun waan atuu nu beektaan atuu waan haasoftu waan wanni jettu ni beektaa. Ani moo Waan maal si godhe ati hin maal taatessa jaarsi ayyaan kutettaniiti namoonni ota tuffachuu eegaltanii. Laa jaa. Balaa bira kuttanii dhiirtillee amma maal na gootan isin? Bara ani jechuun amma dura dubbii hunda dhagaye ture beekte garuu si amma haga sitti dhaabu jechuun si gaafachumaaf malee ani waan biroo itti deebiin miti rakkoon qabu beekta. Eegaa maaliif si godhe maal na goote ani? Maaliif si godhe maal dhageessee maal na gaafatta? Ani Ani namarraa dhagaye duraan kaameraa sitti natti gorsanaan yaa ture beekta. San gisee san dhugaan seenan saniif na himuu didde duraan fuudhu meedha. Maaliif na gorsa maali ati nama. Leesh uummanni gaafii fi deebii irratti illee Aaminaa fuudhuu ni barbaadde annaan laa wal fuudhuun barbaannu wanni takka nu jidduu hin jirtu hin jenne. An sanumataan jira malee ani ofii fuudhuu ni barbaada. Ati أفنان لا تكلمي خلاص روحي ودي عند للي شحن يلا روحي ودي عند للي شحن روحي. Ati nama ofii siin jaalattu qabda moo maali? Ani maaliin isin jaaladha kaamilaa ajaa'iba qabdanaaf kaamilaa walitti dhiyeenya walitti dhufeenya ni qabna gisee wal agarree waa wajji daleena kunne silkiin illee waliin dubbisnaaf isin keerti si gorsa gaara. Duuba isatti leerumni inni dhalaa wajjin deemaa inni nama meeqa wajji jiraataa maal jetta? Anaan jee Muktaar. Eegaa sima jedhee. Ani moo? Sima jedhee kan duraan dhugaan seena namni yogguu akkas jedhu sen waan ati hin jenne kamtu namni sirra. Garuu namni gisee namarraa qaanfate namni illee yoo abbaan kabajee ammiti nama kabajee jette. Wallahi hanqaan isin kabaju turteef kabajaa haa. Ana akkas jee jaanii odeessanii. Ee kana nama. Inaaftu bututtuun hindi. Maalirraa barbaaddi naddoon? Laammaa rasu baraan kabajaaf si gaafate. Hiidi booree ani maaliin jee annaam isaanii mana kiyya taa'ee ilma ofii guddifachuu jiraati. Nin beekaa kabajamaa si gaafate malee nama. Ee haa. Kan baraan nuti fi kabajamaa si gaafate maaliif sun duuba? Maal isaan keessummaa dhuftanii biyya dirqiin harka laalaa nama kaayaa ooltan hundi isaa. Waan ati jetti sirra kan malee ayyaana kun laal waan ati jetti sirra kan malee namni nama ol fuudhaan immoo namni irraa dhagalee nama kijibu. Nama dhugaa dubbatu amma nama waa. Jechuun namni yoo hiriyyummaa walitti qabaate waa wajji takka faayimni namaa akkamitti waa wajji haasa'a. Yoo hiriyyummaa walitti qabaate yoo walitti dhiyeenya qabaate waa'ee namaa sanuu nama dalagaa hin qabneetu taa'ee waa'ee namaa sanuu haasa'a. Namni dalagaa qabu yeroo waa'ee namaa taa'ee haasa'uu hin qabu. Wallaahi laazim rabbiin kun na shaayidaa wa qasaman billah. An takkaa waa'ee kedhiisiti waa'ee shimbirrootu dubbadheen beeku waa'ee ilma namaatu tamaam. Amma Keef takkaa naan jettan isin. Laa sima jedhee kana. Ani akkamitti Yoo jedhe? dagattee illee hin beeku malee simatu jedhee ani Ani akkamitti si arge kaate dhalaan deemtu. udda dhaga'ee turre. Garuu ittiin eenyu. Amma mana Sayiditti si arge, mana Sayiditti si arge, yoon achi dhufe si arge deeme, assalaamu alaikumii malee haasawni biraa kaa nagiyaa fayyaa safaataa ilmi namaatu nu jidduu ni jira. Bara anaaf si jidduu haa ta'an jedhan. An Iddoo. garuu anuu duraan akkas jedhee amanee garuu namni nama lamaa sadii na hime. Kana nama hin kijibne irraa dhagayan. Dhuguma dubbiin simatu akkas jedhee yoo nama biroo illee mucattii yoo nama birootti illee gurguruu adda dhiisi yoo naan jette illee adi. Ani immoo An maal gurguruu maal obboleettii yamma fira kiyya kan nama biraatti gurguru. Yoo nama- Moona bira jirti. Jechuun nama jaalattu wayii yoo fakkeenyaaf namni si ergatee isii sana hin jaalanna siin jedhe wayii illee yoo ka jiraatu jecha malee kanaafuu waan aartu fi si gaafate malee. Piraankiin amma dura irratti dalageessan dhugaa seete obboleessi kiyyaa biyya alaa irraa si fada kan hin jeessan dhugaa seeteeti. An piraankiin irratti dalagee malee namaan jaaladhu keessaa hin fidane. Muktaar nama akkana si keessan lafa naa keessa Muktaar. Si ati amma maaliif lolta? Muktaar hin beeku ani laal. An jettee addees hin beeku, jinnis hin beeku, jaankaas hin beeku. Tamaam. An nama akkana siin jeessan bichaa lafa naa kaaya amma. Maal lolta mana kee jiraatu lolta an simaa jedhe kana dubbimaa ayyaan. Muktaar mana kiyya jirta kabajaa walii qabnaa miti. Ani bar kabajaa. Usmaafet kabajaa walii qabna moo qabnu? Walii qaba. Kabajaa walii qabnaa mi? Ati amma dubbii dhalaa keessaa bahi nama siin jeessan lafa naa kaaya. Ani illee. Mee tanummaan ani akkas je'een tan jettee na dura gabbaatee ragaa baatu bichaa lafa naa kaaya. Ani bar namticha saniin itti illee ammallee namticha saniin wal loluu malee maal faayidaa eegi jette raati waan jette akkamiin waaqata. Kakuu namattu qasaman billaa waqsim billaa wallaahi alcaziim hin jennee siin jeeban waan hin jee eenyurraa hin sodaadha rabbii tokkicharraa hin sodaadha ilma namaatirraa hin sodaadhu ani. Ani amala kiyyarraa Haa, namni akkamitti amala kiyyarraa hin siima ani nama duuba deemee waa jechuun beeku namuma san duratti waan san itti dhoobee fadha namni sanarraa haru fadha haadhiisu waanii garaa kiyya keessaa jee jeen ol baate namuma san hin jaani. Amma namni waan hin jire akkamitti sirra kaafa keenya. An nama namaa asin namaa Ni arrabsee. irraanfatte bar ni irraanfatte. An nama namaa asin namaa arrabsee asin namaa kofluu miti ayaa. Ni yoo irraanfatte malee jettee ta'an. Wallahi laazim hin jennee siin Maal jedhe. akkatti ani yoo kakataa oolte illee ani sirra namtichuma san naa Ayya naa namtichuma san naa agarsiisi gaa nanaasii mana kiyya jirtaati. Ragaa wajjin qabaadha. Ayyas kan ragaa. Maal goota cinqabda? Ayyas kan- Nama birootti hin jenne bara. Ayyas Isimaan kan jette ragaa. Aamina maan jette kaamila maan. Ani moo Ee kaamila maan akkas. naaf kaamilaa hojii haasa'ee moo? Isimaan kattaa. Ayyatti bilbili amma ammatti naa bilbil takki naa yaami. Takki borgorama suuyya sin naa fidu. Ani waan hin taane unu amma itti si dawala argama. Itti dawwalee jee. Itti dawwale mee telefoonni kiyya itti dawwale. Laana itti dawala laana. Daf itti dawwalee jee. Fayya waan ani akkamitti kijiba dubbii. Ana kijiba narra keesse Aminaan irraan tana. Waan ati jette malee akkam sirra keetti. Ana kijiba narra keesse. Hay maal irraa qabdi isiin? Lee sima jedhan akkas yoo ta'e. Hayyee naa itti dawwale. Itti dawwale. Hay Muktaaritti na heerumin naa jetti siin jette yoo ati si heerumuu hin feene maaf narra maqaa kiyya na to'iti? Dhageeffadhu ammaa jedhu waan ofii jette yoo gisee san irraanfatanii haasofan. Halo. Hello. Hello. Hin dhagahamu? Amina. Fayyaa ayyaanuma akkas hin jedhame miti Muktaaritti hin heeruminii Muktaar dhalaa wajji deemaa sin jette mukuma. Hin jenneen hin jenneen. Kaamila! Kaamila anaa siin jee? Haaya ani eessatti siin jee? Ani akkamitti maqaa kijibaa kanarra keessa kaan kaamilaaf kabajii haan kaas Yaa, kabajii akkamitti tokko. kabajii? Ani yoomiin siin jee? Dhiisa kamaatu shiftanii na amansiisa. Leesha eegasitti hin fedha anaa na raabsu. Leesha ciftanii na arrabsa fadhu lamaa siin gee ani arrabsu hin deemu hin gaafadha. Nama kabajaa qabu namallee nama arrabsuuf illee miti ani. Bakkaan itti jeessan haana amansiistu reeti maa cufta silkiitti deemu waliin. Jennu jedhee bakkuma gaafumadhaa kana san siin jedhee jettee ani jechuun kan bilbila wal loltaniif miti baraamsi gaafadhe malee. Fakkeenyaaf ani Duraan bakka itti jeessan osoo hin namaniin akkamitti cufta? Kijibaan kan ta'e inni itti dawwale malee ani akka duraanuu jettee hin beekan inni irraanfate yoo irraanfate dhiisa. Hayi ani akkamitti waan hin jee irraanfadha Muktaar? No ani isuma jira jira ani wanni irratti dawwaleefu kan haatummaa na amantuu fi kijiba akka ati hin jenne malee kunoo osoo namni biroo jedhe akkasii haala ofumaa jiraa jirtu kunoo. Hayi Muktaar akkamitti afaan guutuudhaan isin akka naan jettetti kijiba narra keessi? Ana kijiba narra keessee mi? Ani mata uffata. Ana kijiba narra keessee mi yoo inni bakka dalagaa isii dhaqee anaa beekaan isii. Leesh kootu kootu. Us maqaa kiyya na kaasee. Muktaar. Biraankii Biraankii. Dhiifama kalaas dhiifama dhiifama. Hayi. Dhiifama. Hayi kaameeraan ka'uchuu irratti filattafanii dhufe mee na agarsiisi. Ka'uchuu irratti filattaftee dhufe. Sitaaraa duubachi. Abdii dhoosee dhufee dhiifama. Dhiifama naa godhe ani. Hayi. Duraanuu abdii walii galee dhufnee ani gizee abduma wajjin dhufee jala jira. Atillee miskiina mucaan kun prankiin hojjetu jee kaniin akkas si faarsate atillee na barbaaddee prank mana kiyya narra hojjette. Dhiifama abdiira malee ani. Muktaara! Ani hin hojjenne dhiifama. Muktaar akkami waan akkanaatiin irratti Kaas hojjetta? dhiifama. Dhiifama. Atillee akkas hin jenne Amina illee immoo duraa walii gale. Amina osoo asin dhufin dura walii. Saniif isinillee akkas hin jenne. Shayxaantichi isaan dhufee kaameeraa dhokeessee Muktaar ifadheen hin deema jee kaa'ee fute. Abdiin kun na dararee prankiidha wallaahi laaziim. Kaas dhiifama. Haay. Ani Jechuun bakka mana kiyya kaameeruma dhokeessuuf dhuftanuu akkamittiin ifamanii fooxaa irraa fudhee mana kiyya keessa taa'uu ganaa. Abdiitu haala jijjiirsee deema. Ganaa gisee namni YouTuberaa tokko dhufe dirqama bakka hunda deddeemee kaameeraa barbaaduun qaba jechuudha. Eewwaa amma. Walaa irra waan yeroo duraatiif narra hojjetteefis si kabajaa. Akkaan jaara naaf rabbi. Anu rifadhe. Akkasii dhiifama. Walaa naasitee jirtan irraa dhiisis maal deemu manaan jettaa miti. Dhiifama dhiifama. Atilleen uummata keessaa sumaan miskiina prank haay. Wallaahi takkaa prankiin irra dalayda jeeshi shakkeen beeku wallaahi si jaa Muktaar. Awwaan naami jaawun seene dura kalaas abdii naaf jeessee kaameraa dho'iseetu waan gabbaa'e abdii wajjin dhufneeyyuu kalaas dhiifamaa si dhagaye. Haay abdiin ajaa'iba qaba. Akkamiin mana keessatti kaayina nalagaa keessaa maalum miidiyaan adii siraamee mataa na uwwisanii jiran uummanni. Prank saffaan kunnaan mudiira prank na gootanu. Kalaas dhiifama jette. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya silaa Muktaar kanaarran dhiisu. Kobeelii mana kanaa isa baasa garuu waan yeroo duraatiif mana kiyya dhufee prankiin irra hojjetee hin isa kabaje. Ammas bakkaan isaan shakkine taa'e maktaba taa'e. Silaa. Anaa miti abdii sira godhe. Silaa wallaahi silaa siis shakka gizee ol seentu maaliif harka qullaa ol seente ammas maktaba gattee seen si shakkine prank dalayda jee garuu shayitaanticha san kanaaf isaa beeka. Akkasiin nagaatti amina illee itti naanii hanga waliin Subscribe, like, share godhaa fi prankiin kun yoo keessanitti tolu taate comment barreessaa like immoo 10,000 naa irra waan dalageef yeroo duraatiif jecha abdii immoo irraa hafalla waliin.